shama kam jurtu dotoni if kabajam ton chale ki ya kuno guya ra kana simmo wanta baye to kusina jay bu kan sirriti sim feedu nis dif kabade tirfe igan nis mo message ina minu ferge akamita ka editi go chuti dande nyunis ni tagar se chuda igan message namni wanto tagara gara bar reseti nu ferge chuda igan message namni nu fergu fakenya fi wanta ni nu arabse fakesine yokini mo message sana kesati wanta ni jede in barresine tidaballe wanto tagara gara akamata kenya aftolti yokini mo gutu ma gutu wanta ni nu ferge sana ballesine guyani tinu fergelle edit go chudani salpati akamata kenya tolutti wanta namni sunuf erge fakesine akamita ke edit nu go chudan de nyusi tagarse chuda egan baye tokko salpade chuda stepinsa message ma namni message gara gara sini ferga message ma ni sini ferge sana sinimo akawanta ni barese erge titu edit go to chuda egan wanta kana kan sini fika bade titu fe sababaga nan qabe chuda wanta kana namoni goyo ma ti jira chuda namoni baye ne chuda SMS isaani fergame edit go chudani abaluna kazedi message na ferge jedu kesmetti ijoollee shamarrani yechuda jalale sheedan dakanitu kuno kana jette naf barresite yedu yokin ishen arabso ergufinian desi onto tagara gara ergufinian desi garu wanta shen jedin fakese editi gode namoni wanta ta kasakasi godan ni juru kan jedu fan isin tagar sechuda kana figa wanta ta kana kana mo saitin arguti snif beksun wana rajru fi technology wanta fi mo bekuti qabdi jede tiyada kana fa mai isan si tagar sechuda e ganjal qaba oso barumsa kan negalini like godan sinin jada like go chun dagatina amma like godan sinin jada oso bo din dagatini egan api linki kana chuda linki application kana video jelati argatto kana fi video ko na jela barre fa masarna tuktani salbati bu fachoti yende so chuda amma application kana ga ke so isa baneti nila le chuda baye to ko ti feda ma afsal pa le chuda o ma wan sin rakis wan sin je ko to ko hin qabo chuda kuno ti el kaban na bantani ga hala kana tin ergin sin ibane kuno she kana akan lama tesin tagar sisne fi okay na jetani gara kana sin fida changes nin jeda kunoti change nin yetu amma iddo kan rati sin fi de tira chura egan amma iddo kan ra kuma jirtani agartani message ta afur nan qaba chura kunoti jal qaba kan ra chaltu kan jeduni message in barra ina fdu fe tira chura message nas kesa sin ni basu bilbila kesa rat kan sin fi argame tiru message ta hundu ma dan ragat sin fi tarresa kan na mabarbada ni kesa flachu yani edit ko chuti yande so chura fakenya af kan chaltu na yargiti kana edit ko chuti umbar bani mesti kesa na sina kunoti shen naga naga fate tirtu jirte chura gafi naga fate jirti hail sai kam olte fayuma ifama akata iti message edit itin goyan natihimi galatom jette na fer ergite jirte chira erga kana egan erga shin na ergite kana edit ko chuti yande nda chura guya shen itin na ergite fi akasmas mo kubara la kopsa shen itin na ergite le gederu yanda ndaya chuda egan kunoti la kupsa kanara na fergameti jere chuda from jeda kunoti from jede tu la kupsa bas isini fergenika achi bo do kanara timo det jeda chuda guya tergame kuma kanara timo body kaniti barre fame isini fdu fechuda kuno kana fakata chuda kana fiddo kanara ga akabar badani ti wonto tabar badani te diti gochuti yende so chuda egan kunoti body kanara na toktani barre fama kana hunda sayu kesa balle sudana kabar badani ti okini mo itdabaludan akabar badani ti wonto tabar badani itdabalu kesa leti goten kamata kesani barre sunya ndie so chuda egan kuno kuma gartani ga anamma isini matagarsisu da fakenya wante fi inglefani barre fmatika kana barre seti injire chuda akani gedera muf isu isini tagarsisu je chuda egan kuno ti shen message kambara na barre sti ani mo kan she balle se do kana rati kambara barre seti injire chuda kuno kamata kiya okay sister it is very simple I will show you step by step je deti barre se finjire chuda sanin boda save nan jeda chuda save nan jedu wantini taw kuno te ga kuma gartani save te etu do kana ra maqana masanatini do kana ra chuda ka wanta shen inglifan kana na barre steti na hafte et jire chuda ega salpati message isni fergame hala kanatin gederoti yande so chuda iddo kana raga original sa isni fika chuda iddo kana rati chuda kuma gartani kun application chake sati chuda ega nan maske sati batani chuda gara bilbila ke sani sms original isni fdufu na demtani gedera me yokin mo kan brati et chuda kan isni mulato chuda kuno ta kuma gartani kana figa kuno ti iddo kana ra chaltu maljette ergite chuda inglifan wanta na ergite fakke fadde tinjere chuda garu silarra
original isa afaan oromootiini akkamitti akkan SMS in edit ta'u natti agarsiis jette garuu ingiliffaan gedireetin jirachuudha kanaaf egaa application chakee saati kan isin argitanii original saati jechuudha kun akkuma gartan iddoo kanarra kan isin dubbistanii garuu as keessa teessaniitu isa original application rajirutu change gootani gedirtaniitu salphaati gara original message ni sinif dhufu naa seentani ilaaltani message sun jijjiirameetu jechuudha kan isin agartanii kanaaf baay'ee tokko salphaadha namoonni kanaan goyyoomtan yookiin immoo namoonni wanta kasakkasiitti fayyadamanii meeseejiin taanee namni naaf ergeera jedhanii ittiin nama lolanii wantoota garaagaraa godhanii jiru kanaan hin goyyoomiina baay'ee tokko simpiliidhan isiniin jedha egaan yeroo taanu keessatti wanti isinitti agarsa jedhetti yaadee jiru suuraa tokko qofaa erguudhaanii bakka barbaadan teessanii jechuudhaa fageenya irratti mobaayilii namoota barbaadanii aga mobaayilii 100 takkaatti haakii gochuu yookiin immoo to'achuuti IP nambarii isaanii argachuu iddoo isaan jiraataa jiranii bakka isaan amma deemaa jiran ilaaluu karaa itti dandeessanii siitti agarsiisa innis baay'ee tokko simpiliidha jechuudha yeroo taanu deebiin galagarootti nagaannaaf turaa sinan jaaladhaa sinan kabajaa baay'ee.